warraan tanaa kana nu ga'uudhaaf galanni rabbii keenyaaf haa ga'u. Duwwarraa gara lakkoofsa tokkotti ol baaneeti jirra. Ganaa hanga 12 olitti inshaallah ni dabarra. Warra mata hedduu deddeebinee tokko bichaadhaa miti 2 3 4 jee sadarkaa olaanatti dabru hunda keenya rabbi nu haa godhu. Kanatti aansoodhaan keessumoota keenya kan akka Shaama Said kudha jaarraa namoota isaa wajjin dhufanii wajjin kan obboleessa keenya kan Sheikh Ahmaddiin kan duriif yeroo dheeraadhaaf wajji turre ammaaf ammoo magaalaa Hardiim keessa jiraataa jiran ummatoota isaa wajjin dhufanii wajjin Allahan galata isaaniif haa galchuun jaam. Akkanuma Sheikh Ahmad Al-Haadidhaa fi durbaa dhimmoota mana marii islaamummaa aanaa Abroodhaa Sheikh Abbaasuma wajjinuu guutummattu namoonni keenya kan maqaa dha'ee fi kan maqaa hin dhahin qaamni nageenya bulchiinsa magaalaa Galamsoo kan nageenya keenya eeguudhaaf as dhufan hundi isaaniitu isaan galatoonfatuudha barbaanna. Bu'uurri hojii keenya kanaa nageenya ta'uu itti amanne yoo nageenyi jiraate barachuun barsiisuudhaa fi hojjechiisuun mijaa'uu danda'a. Nageenyi yoo hin jiraanne mataa keetiifuu lubbuun jiraachuun rakkisaadha ta'a waan ta'eef qaamni nageenyaa galanni isaanii hangana jaamee kan hin himamne ta'uudhaan irra deebi'ee mirkaneessa. Tanaaf waggaa guutuu ijoollota as keessatti tartiiba galchinee barnoota isaanii ji'a 10 kan ga'u yookiin 11 kan ga'uuf as turan ji'a 1 fi walakkaa kan ga'u boqonnaa goonetti ramadaana jala geenyee hafuura fudhannee itti deebine waan jiruuf har'aan tana waamicha isinii goone warra mata hedduu barnoota xiqqarraa gara guddaadhaatti beekumsa quraana fi hadiisaa kanamaa dhaggeeffachuu osoo hin ta'in ifii barachaadha. Xiqqaadha barsiisaa, guddaan barachaadha. Wallaala biyyaa dhabamsiisadha. Yeroo hedduu akkanatti jiraatee dhaloota nu duubatiif beekumsa hambisee addunyaa tanarra deemu rabbi nu haa godhu. Beekumsi gaarii dhagaa'ii haasawni bal'aan nan barbaachisu amma keessummoota hedduudhatu as jira waan ta'eef galatoomaa irra deebi'ee wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.